Harka fuunee ashamaa dhaggeeffattoota keenya chaaliin keessan kokkoobtee barnoota afaan oromoo isinii qopheessinee jira. Mata dureen keenya har'aa waa'ee jechoota namatti tolan fi himoota mimmiidhagoo himoota miidhagoo ta'an kan ilaallu ta'a. Waliin turaa hordofaa sabskiraayib sheerlaayik gochuu hin dagatinaa. Namoonni bakkuma jirtan teessanii barnoota afaan oromoo, barnoota afaan ingilizii, barnoota afaan amaariffaa fi adeega dabalatee kanneen biroos barachuu warra fedhii qabdan bilbila keenya yuutuub irra jiruutiin nuuf bilbiluu dandeessu. Karaa immoo karaa waatsaappii, karaa telegiraamii, karaa bootimii nuuf bilbiluu dandeessu. Kan si wajjin turu ani barsiisaa beenyaati. Waan dhaggeeffataniif hedduu galatooma. Tole, jechoota namatti tolan. Jechoota namatti tolan fi himoota miidhagoo baratanidha. Ati nama gaariidha. Tole, ati nama gaariidha. Milkaa'ina siif hawwa. Tole, jechoota maalti? Miidhagoo maani? Ati nama gaariidha. Milkaa'ina siif hawwa. Kun maanni jechoota namatti tolanii fi mimmiidhagoodha. Tole, ati nama gaariidha. Milkaa'ina siif hawwa. Guyyaan kee bareeda haa ta'u. Tole, guyyaan kee bareeda haa ta'u. Hin sodaatin ni dandeessa. Tole, hin sodaatin ni dandeessa. Hin sodaatin ni dandeessa. Nagaan jiraadhu. Nagaan jiraadhu. Jaalalli jireenya miidhagsa. Tole, jaalalli jireenya miidhagsa. Obsaan milkaa'inatti nama geessa. Tole, obsaan milkaa'inatti nama geessa. Tole, yoo obsan gara milkiitti dhufu. Tole, yoo obsa qabaatan milkaa'inni jira jechuudha waan biraati. Tole, obsaan milkaa'inatti nama geessa. Hiriyyummaan dhugaan qabeenya guddaadha. Hiriyyummaa dhugaan qabeenya guddaadha. Tole, dubbiin gaariin onnee nama boqochiisa. Maanni dubbiin gaariin onnee nama boqochiisa. Irra deebina. Ati nama gaariidha. Ati nama gaariidha. Milkaa'ina siif hawwa. Milkaa'ina siif hawwa. Guyyaan kee bareeda haa ta'u. Tole, guyyaan kee bareeda haa ta'u. Hin sodaatin ni dandeessa. Nagaan jiraadhu. Jaalalli jireenya miidhagsa. Maaltu? Jaalalli jireenya miidhagsa. Obsaan milkaa'inatti nama geessa. Obsaan milkaa'inatti nama geessa. Hiriyyummaan dhugaan qabeenya guddaadha. Tole, dhugaadha. Hiriyyummaan guddaan qabeenya guddaadha. Dubbiin gaariin onnee nama boqochiisa. Tole, dubbiin gaariin onnee nama boqochiisa. Kun maanni jechoota isin argitanii namatti tolanii fi himoota mimmiidhagoodha kan laalle. Tole, isaan kun maanni jechoota namatti tolan fi himoota miidhagoo. Ati nama gaariidha. Tole, milkaa'ina siif hawwa. Guyyaan kee bareeda haa ta'u. Hin sodaatin ni dandeessa. Hin sodaatin ni dandeessa. Kun maanni onnee namatti uuma. Onnee namatti uuma. Tole, hin sodaatin ni dandeessa. Kanaafuu wanti hin danda'amne hin jiru, ni dandeessa. Jabaadhu. Tole, nagaan jiraadhu. Tole, nagaan jiraadhu. Jaalalli jireenya miidhagsa. Tole, jaalalli jireenya miidhagsa.
Obsaan milkaa'inatti nama geessa. Hiriyyummaa dhugaan qabeenya guddaadha. Dubbiin gaariin onnee nama boqochiisa. Tolee itti fufnaa dhaggeeffadhaa. Tolee itti fufnee jirraa jechoota namatti tolan fi himoota miidhagoo. Tole jajjabinni humna namaati. Jajjabinni maalni? Humna namaati. Jajjabinni humna namaati. Namni hojii isaa jaallatu milkaa'aadha. Namni hojii isaa jaallatu milkaa'a. Gammachuun fayyaa sammuu ni cimsa. Maaltu gammachuun fayyaa sammuu ni cimsa. Gammachuun fayyaa sammuu ni cimsa. Wal kabajuun jaalala guddisa. Wal kabajuun maal guddisa? Jaalala guddisa. Wal kabajuun jaalala guddisa. Dubbiin gaariin nagaa fida. Dubbii gaariin nagaa fida. Dubbii gaariin maal fida? Nagaa fida. Barachuun beekumsa bal'isa. Maaltu asirratti barachuun maal gaabbisa? Beekumsa bal'isa. Maal? Barnoota gaaf barannu maalni beekumsi keenya maal dabalaa deema. Maalni barachuun keenya akka nuti beekumsi keenya akka babal'achaa deemu nuuf taasisa waan nu gargaara. Barachuun beekumsa bal'isa. Beekumsa nuti duraan qabnu irratti dabalaa deemna. Kunis maalni barachuudha. Barnoota kan fidu. Barachuun beekumsa bal'isa. Kunis maalni gaaf barannu jijjiirama finnaa. Maalni nurratti nuti ofirratti arguu dhiisuu dandeenya garuu maalni nurratti mul'achaa kan deemudha. Maalni barachuun beekumsa bal'isa. Beekumsi keenya maalni dagaagaa deema. Dabalaa deema. Tokkummaan humna guddaadha. Tokkummaan humna guddaadha. Kunis ergaa cimaa qaba. Tokkummaan humna guddaadha. Yoo tokko taane walii galuu dandeenya. Yoo tokko taane waliin jiraachuu dandeenya. Hiika hedduu qabaachuu danda'a. Namaaf yaaduun amala gaariidha. Dhugaadha. Namaaf yaaduun amala gaariidha. Namaaf yaaduun amala gaariidha. Maal? Namaaf yaaduun amala gaariidha. Irra deebinaa. Jechoota namatti tolan fi himoota miidhagoo. Jajjabinni humna namaati. Maaltu? Jajjabinni humna namaati. Jajjabinni humna namaati. Namni hojii isaa jaallatu milkaa'a. Namni hojii isaa jaallatu milkaa'a. Namni hojii isaa jaallatu milkaa'a. Gammachuun fayyaa sammuu ni cimsa. Gammachuun maal fidaa? Fayyaa sammuu ni cimsa. Ni cimsa. Wal kabajuun maal fidaa? Jaalala fida. Wal kabajuun jaalala guddisa. Wal kabajuun maal qaba? Jaalala guddisa. Dubbiin gaariin nagaa fida. Dubbiin gaariin maal fida? Nagaa fida. Dubbiin gaariin nagaa fida. Barachuun beekumsa bal'isa. Maal bal'isa? Beekumsa bal'isa. Barachuun beekumsa bal'isa. Tokkummaan humna guddaadha. Tokkummaan humna guddaadha. Tokkummaan humna guddaadha. Namaaf yaaduun amala gaariidha. Namaaf yaaduun amala gaariidha. Isaan kun jechoota namatti tolanii fi himoota miidhagoo jechuudha. Isaan kun maal mata dureen isaanii? Jechoota namatti tolan fi himoota miidhagoo warra jedhamudha.
Tole, jajjabinni humna namaati. Namni hojii isaa jaalatu milkaa'a. Gammachuun fayyaa sammuu ni cimsa. Wal kabajuun jaalala guddisa. Dubbiin gaariin nagaa fida. Barachuu beekumsa bal'isa. Tokkummaan humna guddaadha. Namaaf yaaduun amala gaariidha. Tole, itti fufnaa dhaggeeffadhaa. Tole, itti fufnee jirraa jechoota nama boonsan. Tole, jechoota nama boonsan afaan Oromoo kan laallu ta'a. Tole, asirratti jechoota nama boonsanidha kan laallu. Tole, dhaggeeffadhaa. Ati nama guddaadha. Ati nama addadha. Ati nama addadha. Maal jedhaa? Ati nama addadha. Adda. Ati ni dandeessa. Tole, ati ni dandeessa. Ati ni dandeessa. Ati nama jabaa fi cimtuudha. Ati nama jabaa fi cimtuudha. Hojii kee nan dinqisiifadha. Hojii kee nan dinqisiifadha. Hojii kee nan dinqisiifadha. Ati nama kabajamaadha. Ati nama kabajamaadha. Ati ifa namootaa birootti ta'uu dandeessa. Ati ifa namoota birootti ta'uu dandeessa. Ati ifa namoota biroof ta'uu dandeessa jechuus hin dandeenya. Ati ifa namoota biroof ta'uu dandeessa. Milkaa'inni si eeggata. Maal? Milkaa'inni si eeggata. Ati nama kabajamuu maluudha. Ati nama kabajamuu maluudha. Tole, jechoota nama boonsan afaan Oromooti. Asirratti maal? Nama boonsan. Boonsan. Nama boonsan jechuun nama gammachiisan. Tole, nama boonsan kan laallu ta'a. Irra deebinaa. Ati nama addadha. Ati nama addadha. Ati nama addadha. Ati ni dandeessa. Ati ni dandeessa. Ati nama jabaa fi cimtuudha. Maal jennaa? Ati nama jabaa fi cimtuudha. Hojii kee nan dinqisiifadha. Maalni? Hojii kee nan dinqisiifadha. Ati nama kabajamaadha. Ati nama kabajamaadha. Ati ifa namoota birootti ta'uu dandeessa. Ati ifa namoota birootti ta'uu dandeessa. Milkaa'inni si eeggata. Milkaa'inni si eeggata. Ati nama kabajamuu maluudha. Maal agarsiisaa? Kabajamuu. Tole, ati nama kabajamuu maluudha. Gummaanni jechoota nama boonsanidha. Tole, ati nama addadha. Ati ni dandeessa. Ati nama jabaa fi cimtuudha. Hojii kee nan dinqisiifadha. Ati nama kabajamaadha. Ati nama kabajamaadha. Ati ifa namoota birootti ta'uu dandeessa. Ati ifa namoota biroo ta'uu dandeessa. Milkaa'inni si eeggata. Maaltu milkaa'ina si eeggata? Ati nama kabajamuu maluudha. Kun maal ibsa? Ati nama kabajamuu maluudha. Tole, asirratti kan laallee jechoota namatti tolan fi himoota miidhagoo akkasumas immoo jechoota nama boonsan afaan Oromoo kan laalleedha. Tole, kana fakkaataa
waan dhaggeeffataniif hedduu galatooma. Subscribe, share gochuu hin dagatinaa. Maatii keenya taasisan jedhaa. Waraabulaa deebana.